Irra jira maasha Allah. Irra Hojii keenya waa jechuuf jedhe dhiifama isin jalallee dubbachuu kiyyaa fi jarra naan bisa siin geenne teennaa jedhaan hime siin geenne teennaa rabbi siin geenne teennaa takkallee nurraa nan bisi waa yaada muraada keennaa. Taate yeroo takka Shekerii ijoollee reefuun tana du'aayii nu isin dhaammatte san sheershaat mee bakka takka jirbaanee du'aayii godhaaf. Ijoollee Shekeriin san maal dhaammatte san quraana himatte moo? بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا حنان، الله يا منان، يا عالم العلم علمنا القرآن. الله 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 يا حنان، الله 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 يا منان، يا عالم العلم علمنا القرآن. Cufa darasaa Rabbi barsiisii lakkaan gajjabeessii godhi nagasaa yaa Rabbi Rabbi itti gata haa dhangalaasu. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي warra diin himate، يا ربي warra furqaan himate، يا ربي يا ربي علمي ta'e، يا ربي quraana barsiis. يا ربي warra يا ربي warra quraana himate hunda Rabbi sinaa barsiis. Warra quraana يا ربي nu barsiisi je'ee kajeele hunda Rabbi sinaa barsiisu. Qomatee Rabbi banaa haa godhu. Qomatee sana akka Nabi Musaa bal'ise Rabbi haa bal'isu. يا ربي رب اشرح لهم صدورهم ويسر لهم أمورهم واحلل عقدة من لسانهم. يا ربي qoma isaanii bal'isiifi. يا ربي arraba isaanii ka quraana ulfaate gadhiisiifi. يا ربي ka dhibdeen itti jirtu nu caafi'i. يا ربي ka qabeenya karaa hoolaa itti dalagatan wallaale. يا ربي hoolaa baniif. يا ربي hulaa dalagaa baniif. يا ربي hulaa rizqii baniif. يا ربي ijoollee Suudii jirtu hulaa rizqii baniif. يا ربي keessaa ijoollee abbaa jifaar Rabbi sinii haa banu. Makkatal Mukarramaa keessa mana nuu jaare akaakoon keenya guddaan abbaan keenya guddaan thank you maasha Allah. Warra Nabiyyallaa Muhammadii wajji kee Rabbi sinaa taasisu. Wallahi isiniin dhaadannaa urjii teenya urjii Oromiyaati Rabbi waliin isinaa deemu. Hamtuu teessan Rabbi nun garsiisin Rabbi nun dhageessisini. Khayra daareeni Rabbi isin haa kannu. Dubra keenya isin ka dubraati akka dubraati Rabbi si haa milkeessu. Darajaa Khadiija Rabbi si haa kannu. Darajaa Faatimaa سيدة نساء أهل الجنة. Isiidhaa wajji Rabbi si haa taasisu. Dargaggoo kiyya darajaa سبحانه وتعالى در shabaaba warra jannataa Aliyyi wajji Rabbi hiree teessan Rabbi haa godhu. Darajaa teessa warra Ansaarii wajji Rabbi isin haa godhu. Qabeenya dhuma hin qabne Rabbi isinitti haa laatu. Ka kafara hin qabne, ka diin qabu, ka ulamaa qabu, ka madrasaa qabu, ka masjiida qabu, ka waan reefu Heydar takkaa fi lamaan lakkaa'u sun hunda siyaasaa Oromiyaatti illee keessaa qabu. Ka hawaasa Islaamaa hunda hammatu Rabbi isin haa kannu. يا ربي Oromoo tanatti dhangalaas. يا ربي bahara kee ka rizqiidhaa isinitti haa dhangalaas. Wallaahi Rabbiin isinitti haa dhangalaas. Bakka irraa quban qabne Rabbi isin haa kannu. Bakka irraa hin eegganne hunda Rabbi isin haa kannu. Bakka irraa eeggattanillee Rabbi isin haa kannu. Warra biyya ambaatii qabeenya investii ta'e Oromiyaadhaa fi Itoophiyaa galee Rabbi سبحانه وتعالى dha. Wixinna alaakii warra dalagu Rabbi isin haa godhu. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Yeroo jabdu yeroo rahmaan gabbu'ee een na kadhata. Kaniin kennuuf een dhiifama na gaafata. Kaniin dhiifama godhuuf jedhu Rabbiin harka isaa bal'aa sun keessa nu haana qobboleessu kan intala warra bani Israa'el gubnittii sanuu sababaa bishaan kophee obaasuudhaan Rabbiin diliisii maareef Rabbi nu haa maaru. Hattuudhaaf onuma Rabbiin numa qeebala يا ربي na sattara يا ربي na dhoysi je'ee doggaa waa hatu bakka waa hatu seena Rabbiin isaa onuma isaan onuma sattara. Nutis Rabbiin nu sattara waan isin niyyattan hunda muraada takka takkattii fi bakka takka jumlattii fi takka takkattis Rabbi isin haa guutu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Mee sheershaat du'aa'ee takka qofa godhi irraa bu'i takka ta gootu warra abbootii teenyaatu gara akhiraa deemee du'aa'ee nu godhaa jiru jira. Fuwaad mucaa kan kee qaree hundanaa san faa hayaat tan faa. بسم الله Fi الرحمن الرحيم. Warra abbaan keenya mana hidhaa Suudii keessa jira abbaan manaa keenyaa du'aa'ee nu godhaadhaa jiru jira jira lameen kana du'aa'ee godhaanii. بسم الله الرحمن الرحيم. ورسول ربي قال سنبي اللهم اغفر له وارحمه اللهم اغفر له. Nama tokko dubbee jira. Anaafis abbaan kiyya akramii jaa Rabbiin naa kadhaaf akka Rabbi jannata keessa Haati tokko takka aamin na jalaa jaa warra fuula Rabbii gale warra akhrame hunda bakka takkattiin du'aa Nabiyyallah Muhammad kadhatan inin kadhadha isinii kadhadha yaa jarana. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، اللهم أكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلهم دارا خيرا من ديارهم وأهلا خيرا من أهليهم. اللهم أدخلهم الجنة، اللهم أدخلهم الجنة، وقهم فتنة القبر وعذاب النار. Dilii isaanii xiqqoo guddoo abbootii teessan dhiifama Rabbi haa godhuuf. Ayyoolee teessan warra isin irraa fuula Rabbii gale hundaa'u torban adaaba Rabbi irraa haa cufu, saddeetan jannataa keessa Rabbi haa kaayu. Nabiyyiin keenya guyyaa tokko Baqii dhaqanii kadhatanii, sababaa kadhaa tiyyaa tanaan dukkanti qabreedha. Filtera boo'ichaa kana dhiisa. Ashaangulittii boo'ichaa kana hin godhina. Subhaanahu wa ta'ala, Rabbiin dilii ta'e dilii isaanii abbootii teessan dhiifama Rabbi haa godhuufi, qabrii isaanii hunda Rabbi haa iftiinsu. Akka sababaa kadhaa Nabiyyallaa Muhammadiin Baqii wal kharaqat iftiintetti, qabrii fira keenya ka ummata Muhammad kadhiidha dhalaa hunda Rabbi haa iftiinsu, sadaqaa hulaa jannataa isaanii babbantu sun Rabbi haa taasisu. Akkasumas obboleeyyan kiyya isin warra kannatallee barakaa duniyaa ta'e isiniif arkamsiiftu Rabbi isinii haa taasisu. Ijoollee hidhaa jiru. Jirus, warra hidhaa jirus, ya Allahu ya Allah ya Allahu ya Rahman ya Hayyu ya Qayyum ya Farij al-Hammi wa ya Kashif al-Ghammi, فرج هم المهمومين من المسلمين. يا ربي hidhaa Saudii ijoollee jirtu ya Rabbi nu gabbaas. Ya Rabbi harka isaanii qaqqabi, ya Rabbi nu gabbaas. Ya Rabbi malaayikaa Rahmaanitti wakkaliiti, ya Rabbi nu gayyaas. يا ربي سبحانه وتعالى رحمة، يا ربي يا ربي يا ربي محمد سلمان كيس، يا ربي رحمة نوخاي، يا ربي يا ربي يا ربي موتما سيرك عقب سمو سانيتي، يا ربي سمو ساني رحمة كيس الدربي، يا ربي قلبي ساني رحمة، يا ربي يا ربي يا ربي حقوقي، يا ربي جولي علمنا ما هند ورچي قديسه فرماتا تاسسو غنم الراخنا، يا ربي سبي الراتا تتنام بريتو ربي غارين نو تاسسو دلقا قدو شيخ خيني قدا خنان توسل سنه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Akkasii gaa warri qalee na dhukkubaa maaliin na dhukkubettanillee dhibdee hunda Rabbi isinirraa qabu jedhanii isheen reefa qoratanii jiranii sanuma keessa guuttadha inshallah anuma niyyadhaadha. Heedir maal jettan ayyee? Wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wallahi akka waa jedhuufillee akka waan jenneefillee an murteessaan beektaa Rabbi gaditti ummata koomentii kana koomentii irratti homaa argaa hin jiru. Mee warri koomentiidhaa maal jettan? Yoo lakki waan goonu goone waan daliin addaan gallaa hin deemna, guyyaa biraa jettanillee hin deemna. Yookaan ammoo kootaati ustaazni keenya nama 50 jedhee, alhamdulillahi nama 34 arkate, nama 16 qofa tafe. Mee namni 16 ka kadhataa jirru isa ka gaafataa fi jirru ammoo gabricha isaati. Gabricha dachii irratti Rabbiin gabbaruu, akka itti Rabbiin gabbaran, akka itti tawhida babal'isan nu barsiisaa jiru. Sheeka keenya guddaa muftii Oromiyaadha. Sheek Muusaa su'aalaatiif konkolaataa binna. Rabbi dhugamatti Sheek Muusaadhaaf konkolaataa bituu dadhabeeti miti yookaan ammoo bituu dhorkooti miti. Anaaf si ittiin laaluudhaaf, ittiin qormaatuudhaaf, hagam ummanni kun ulamaa ofii jaallata, hagam diin jaallata, hagam ulamaa kaddamaa nu laaluudhaaf malee Rabbiin nama tokko ajajee fi Rabbiin nama tokko laaffisee fi makiina mootummaa laaffisee fi Sheek Muusaan yoo Rabbiin fedheef makiina argachuu hin danda'an. Ammoo as keessatti uf laaluu qabnu nuti. Dhaloonni ammaa kana qabxiin guddaan. Saniifuu amma guddoon haasofnu qarshii barbaadna. Qarshii guddaa malee haasaa guddaan barbaannu. Du'aa'iin ammoo akkuma itti fufee jira. Live irraa baanillee ustaazawwan keenya halkanii guyyaa du'aa isinii godhanii, wanti amma dura dalagaa turtan hundumti onnee keenya keessa jira. Hin beektan seenaa gaafa madrasaa Bilaal waliin dalagne. Hin beektan amma dura waggaa 5, waggaa 6, waggaa 7 ummataaf, ummata keenya kutaa hundaaf ummanni isin hagarraa mallaqa hin kennineef kutaa Oromiyaa tana keessa hin jiru. Rakkataadhaaf, sheekaaf, warra siyaasaatiif, miidiyaadhaaf, TV, reediyoo, nama dhuunfaatiif kallattii gara garaatiin birriin keessan hagarraa osoo manca'uu fi osoo faca'u osoo sadaqatan irra geessanii. Kanaafuu amma Abdul Wahaab nama meeqa tafe? Hayi, ammaan tana nama maali 30, 20 tafe qa. Maali 30 tafe miti? Nama 20 hafe. 31 keenya jirra biyyaa. Akkana nama 10 marhaba. Nama 19tu hafee. Abdiin Jamaal Kajoo san kaanu dura bu'ee networkii baasee. Ishii maanta na namni tokkolleen 5000 jee ture obboleessa keenya sanii. Warri if qabdan ka akkaawuntii fudhattan malee akkam baane. Oromiyaa 13 kajoo kun ergattee turte invite goonaan ol seenuu diddee. Samiiraa Mohammad, itti fufi. Amma lakkoofsa 2 barreessaa. Samira, asi haasa'i. Lakkoofsa 2 barreessaa, isin harkisan, yalla. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, nagaadha? Alhamdulillah. Nagaa, alhamdulillah. Anillee inshallah amma rabbinaaf laaffisee 10,000 niyyadheetiin jira. Allahu Akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Rahmata illee na galchi, rahmata, rahmata illee galchi. Samira, Allahu akbar. Samira Muhammad, Allahu Warri yaada kannattan jalaa bu'aa deemtan. Allahu akbar. Nama hedduun galchi jira. Namni akka tasaa yaada kannatte jalaa bu'aa deemtan, obboleeyyan keenya, dhiifamaa jirin. Allahu akbar. Samira, inshallah du'aa ajaa'iba, du'aa ajaa'iba. Ati qalbii saafii qofa godhuudhaan eeggadhu. Wallahi du'aa ajaa'iba ustaazawwan sii godhan inshallah biiznillahi ta'ala. Marhaba. Nama 18 hafe. Lakkoofsa 2, lakkoofsa Ayyee. 2. Samiraa, jalaa bu'ii. Biyyaa yanfaa galatoomi, 40,000 nu badhaasteeti. Duraa gabbu'ii. Ayyee, Ibraahim, itti fufi. Masha Allah, masha Allah, masha Nama 18 hafe. Allah. السلام عليكم ورحمة الله مرحبا. تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة وعليكم السلام ورحمة الله الله. وبركاته. ما شاء الله. ما شاء الله تبارك الله، أستاذ تخيك قال ربي سن الرجالة وان بريدا رجرتني. والله ربي سن أقام مجيسو وان ما قام مجيسات دلقو جرتني أكنا ما تقوتي، والله وان قبوني تومان سني ورا جيتين سن رفيزن سلامي. Galatoomi. Tamkasitti jabaadha jechuu barbaadeeti. Lakkoofsa 2 namni. Ati galatoomi, akkuma kana yaaduun kee waan guddaa rabbi sirraa jaalatu. Ayyee, du'aa godhi, ijoollee qabnu waan isin eenyaa dura gabbuun mana bara nama hedduu na jirra. Ulfaadhu obboleessa keenya, inshallah sagantaa du'aa irra nu galchite inshallah. Isa obboleessa keenya kana namni du'aa godhuu barbaadan sa'aatii du'aa irra dhuftanii du'aa gootan inshallah. Amma warra du'aa dura abjuu dursa moo hirriba, Abdul Wahab? Maal? Hirriba dursa moo abjuudha? Hirriba malee. Hirriba dursa. Du'aa godhuun duratti warri du'aa goonuuf argamuu qaba jechuu yaa nafaraati. Akkanuma akkanaame. Ee miskiina wallaa. Amma Fasiha namaa. Amma du'aa'ii ka ajaa'iba qophaa'ee jira qalbii qulqulluudhaan. Saniifuu nuti du'aa'ii godhuun duratti gaafa jedhu waliin jira waan ta'eef malee nama du'aa'ii godhuu miti, nama amiin jedhu. Saniifuu du'aa'ii dura nama du'aa'iin godhamtuuf barbaanna waan ta'eef, namoonni du'aa'iin naaf haa godhamtu, haajaa qaba jettan lakkoofsa 2 barreessatan. Abdul Wahaab as isin fida. Yaada keessanii fi niyyaa keessa qofa lafa keettanii jarri rabbitti harka ol isinii qaba. Isinillee aamin jettan, du'aa'iin teessan alaa xul qeebalamti. Qeebalamuu dinnaa nama wal gaafanna, rakkoon takka hin jirtu, nu gaafattanii. Marhaba. Eenyu amma namni lakkoofsa 2 barreessu? Kanarra isaantu barbaachisa waan ta'eef sa'aatii kana. Eeshi. Maa Ustaaz. ofii darbinaafi. Abbaan ofiin eshi dafa dafa. Ayyee. Yalla yalla. Zuuzii. Yalla. Zuuziin tun na waliin dhiibamtu akkamaa godhu. Bareeddu guestii ergadha yookaan warri kun. Guestii ergadha. Guestii Zuuzii ergadha. fi Hayaat guestii ergadha, Warri obboleeyyan lakkoofsa 2 keenya ol barreessitan. dhiibuu dadhabe. Warri lakkoofsa 2 barreessitan guestii ergadha. Barakallahu fiikum. Rabbi sirraa jaallattu. Rabbi sirraa jaallattu. Teessan oluma. Teessan oluma. Amma ila jira kenna sheeka qofaallee mitiyyu naafillee yaada. Akkasii himaa mi'an kijibuun haraa. Sheeka qofaallee miti, naafillee yaada. Amma namni kun waa beeka, nama beeka jedhaniitiin as gubbaan naaf jiran ana mataa kiyya kana. Yoo ni fi amma nama jedhe san dhabee ani hamileen tiyyaa na cabxe ana akka mataa kiyyaatitti. Nama beekaa, waa beekaa, waa nu arkuu danda'a jedhanii na yaammatan jechuudha. Yoon dhufee ammoo isin yaame keessatti warri TikTok yoo hordoftan dhufee yoon isin yaame yoo isin waan kana hin goone ammoo salphinnaa jechuudha. Walitti buunaa jechuudha. Hin tamasaachaana. TikTokii balleessinee as gubbaa banna jechuudha. Kanaafuu kun hunda osoo hin taane, osoo as hin geenne waan qabdan kennadhaa. Waan qabdan Eessa jirta? kennadhaa. Eessa jirta buna sii danfisaa jette qarshiin na cinaa dhaabbadhu jee himme. Comment akkanaan dubbisin. Comment akkanaan dubbisin. Commentii warra lakkoofsa 2 barreessu warra gartee niyyaa kana niyyatu nama meeqa nu hafe? 17, 18. Nama 18n nu hafe mucaa tana dubbisi. Zuuzii yooniif shabakaan si dide qarshii hangani jette asirra nu barreessi eeyyee. Asirratti illee barreessuu hin danda'amu. Commentii jalatti illee kan soba hin qabne jechuudha. Sa'aatiin illee sa'a sobaati miti. Namni illee kan hojii jiru nama qubna garanyaadha. Nama haqaati, uummata qaqqaalidha. Commentii irratti illee ani qarshii hangana jettanii barreessuu dandeessan. Homa alaaxol isin galmeessin isin hin shakkinu. Namni amma seentan dubbadha. Eenyu maqaan si Samiraa Galatu. Samira. Sanyii jawwee 200 maal inni? Sanyii jawwee 200 maal? 200 maal inni addaan baase? Riyaala, dirhaama, doolaara, riyaala, paawondii maal inni 200? Samira Galatu. US kana galchi habibi, US kana galchi. US kana galchi, US bareedduu. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. يا ربي muraada obboleettii، يا ربي muraada obboleessaa guuti. يا ربي haajaa himate، يا ربي haajaa isaan himatin hunda ni beeyta, haajaa isaa duuba beeyta. يا ربي haajaa guutiif. يا ربي rakkoo duniyaa irraa furi. يا ربي rakkoo duniyaa irraa furi. يا ربي khayrii duniyaa wali qabiif. يا ربي milkii duniyaa wali qabiif. يا ربي aalimaaf arjoomani. يا ربي sadaqaa isaanii ta guyyaa Badrii Rabbi isin haa taasisu. Sadaqaa guyyaa jeeshul cusraa, guyyaa jeeshul cusraa namni arra baase falahul janna kana biin jeesun Rabbi isin haa taasisu. من حفر بئر رؤما فله الجنة. Warra Usmaanii hojii ka'u Rabbi isin haa taasisu. Warra Usmaan ilma Affaanii wajjin namni dirree tana, namni Rooma bite, namni eela Roomaa bite, ummata Islaama tajaajile jannata jira kajeessu Rabbi isin haa godhu. Namni dirree masjidaa tana bite jannata isaaf jira. Usmaan dhufee fuudhe, Usmaan hojii Rabbi isin haa taasisu. Usmaan ilma Awfi ka guyyaa jeeshul cusraa, guyyaa Tabuuk sun gammachuu ajaa'ibaa guyyaa isa waan guddoo sadaqatee eebba guddaa fuudhe sun hojii eebba sun Rabbi isin haa fuusisu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. خير دنيا آخرة harka lamaani Rabbi isinii haa kennu, hamtuu duniyaa akhiraa Rabbiin isinirraa haa deebisu. Sadaqaa hulaa balaa cuftu, hulaa khayrii namaa bantu Rabbi isinii haa taasisu. Sadaqaa caafiyaa fi dhibdee qaama keessa ittiin wallaanamanii ittiin fayyan Rabbi isinii haa taasisu. وصلى اللهم على نبينا محمد، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام. بارك الله فيكم ustaaz. Amma akkas goona, amma akkas Abu goona. Muwaazin galchina. Namoonni 100 as gubbaa jirtan yoo niyyattanii jiraattani du'aa'idhuma isinii goona waan ta'eef nama biraa bakka biraatti barbaaddanna azaa waliin goonuuyyu. Amma mee warri haga ammaa birrii kana keessatti yookaan sagantaa kanarra hirmaattanii lakkoofsa 1 barreessaa. Lakkoofsa 1 barreessaati. Yoo namni dhibbaa kun niyyatee jiraate rakkoon hin jiru waan ta'eef nama biraa barbaaddanna. Asii already nama hundarraa arganne ishi. Doktor Jamilaan kennite, Hayaat kennite, nama 100 as gubbaa jira, Fu'aad kenne, Annasuun kennite, binti ishi Falmataan kenne, mee amma warran kennine barbaaduudhaaf. Ruqiyaalleen Abu kennite. Muwaazin naa galcha Haidar Haidar Abu Muwaazin galcha kana jala Haidar. Ahlu zikri Abu daawa. Muwaazin fida. Abu Muwaazin fida. Ahlu Zikri Da'waa Show. Eeshi. Hin mul'atu haa. Mee takkaa lakkoofsa 1 qofa barreessi jaan. Meetiri amma namni niyyate nama xiqqaadha as kunu nama 10 hin ga'u amma naa barreesse namni 90 meeti. Namni 100 meeti nama 110 keessaa. Amma nama 16 qofa barbaanna, nama 16 qofa. Nama 16 qofa barbaanna ka agartee sagantaa kanarratti Haider, bittaa haajii السلام عليكم kennamu. ورحمة الله وبركاته. Alaikum salaam. Bari namni baay'eetu niyyatee deeme. Namni amma yeroo ribaatiin beektaa Suudi Arabiyaa keessaas nama fakkeenyaaf nama na bira galmaa'ee jiru viidiyoo waraabee jiru jira. Kanaafuu yaadni kee baay'ee namatti tola, maashaallah. Iddoon isin jirtan illee harama oluma bira jirra. Yeroon kun amma fajiriin gahuuf deema natti fakkaate, yeroo qophaatanii harama keessa fiiguuf yoo taatan malee. Kanaafuu nama hedduutu niyyate, akkasumas ulamaayii kennaa hedduu jaalannaa, hedduu kabajna. Sagantaan kun inshallah torbee ittuma fufa, hanga ji'a tokkootti, hanga ulamaayiin keenya waan dhaabateerra dhaabatu ittuma fufa. Namni ka injiraa malee Oromoon maal jette, addaatuma bubbulanii tiruun maal taati jedhan, akkas tiruun lafee taati akkan. Kanaafuu haayidarii keenya nu jalaallee muddamini, balaallee nutti hin buusini, du'aa itti fufani, abshiri, walumaan jirra jenna kaa, iddoo jirru kanallee itti himta kaa. Amma akkas jenne baran, amma nama dhibbaa kana keessa namni Jenne. hundi, namni dhibbi kun yoo niyyate jiraate rakkoon qabu, biraa deemna. Yoo ammoo hin niyyanne taate maal eegan? Sila kawee eegamu du'aan taatu kunooti, sagantaan kunooti, nashidaan kunooti. Ustaaz Ismaa'il, mee nashidaa jedhaa, mee ishee yoo gartee sagaleen kiyya kun gartee gurra qorqoraa jiraate. Mee nashiidaa takkatu jira, ta mana naa fidi naqiitiin jedhu tokko. Oo. Mana naa fidi naqi, manatti naa fidiitii jedhu tokko. Nashiidaa waa'ee ulamootarraa xiqqoo tokko isinii banaa, koo istiidiyoodha. Fidi mana naa naqiif ka jedhu tokko nashiidaa sana. Fidi manannaa naqeefi. Akkan. Yaa Rabbi, rizqii fidii fi fidii manannaa naqeefi. Tan duraan afaan dabdellee afaanitti naa godhiifi. Tan duraan afaan dabdellee afaanitti naa godhiifi. Afaanitti naa godhee. Yaa Rabbi, rizqii fidii fi fidii manannaa naqiifi. Yaa Rabbi, rizqii fidii fi fidii manannaa naqiifi. Tan duraan afaan dabdellee afaanitti naa godhiifi. Tan duraan Akbar, afaan. Allahu Akbar. Akkana ka amma reebi iyyita ka haayideer. Amma dubbin reebi. Allahu Akbar. Qadrii qadrii ulamootarraa. Allahu Akbar. Laa. رسول الله.